bakkeen nu geechuu, akka bakkeen nu geechuu. Niyoolee asheettuu lammii malee hin bareeddu jedhe. Yaa daraaraa guftee soorecha Oromoo korommii gujii nagumaan naa dhuftee. Bokkeenyi roobu jaldeecha akkaatti deechuu. Tarree galleetti jaarraa lammii too akka bakkeen nu geechuu. Niyoolee asheettuu lammii malee hin bareeddu. Wallaalaa Rabbi nu waa beeksisa. Haa beeksisu. Gadaan nu waa beeksisu. Haara yaa qabbanaa'u. Ufataa yaa araaramu. Kan wallaale gadaan nu waa beeksisu. Gadatti nu haa galu. Duratti wayin isiniin jee'an. Odumaan galle Gujii soorecha keenya ajjira. Hararii dhufee ajjira. Karrayichaa dhufee ajjira. Goontichi jaanjiillee abbaan jaanjiillee ajjira. Namoota sadii afurii oduu torban oboo keechaa nuu fidanii oduu jarri keenya kun jiru maaloo ijoollee tana maa gattammee biyyaan tasmaamaa ja'an malee qaxaruma qabanii akkanatti hin tolu natti fakkaate. Rabbillee haa tolchu. Ani yaadni kiyya lafa barii diddee ofiin bariisisanii hoggaa dhufanii maaliif akkana taatan jedhanii gorsa kennaniif suuta jedhan malee namni ammaa kun beexxee ta'e kun kiristaana ta'e biitti tun ani nan beeka. Amma abbaa sadi geeche erga kiristinnaa kaate erga bara Walloo meedaa Walloo Boruu meedaa giddiidhaan kiristinnaa kaasisiisanii Itoophiyaan tokkicha jedhanii Boruu meedatti warri kiristinnaan kaanu jettan as fo'amaa, warri kiristinnaa kaana jettan as fo'amaa jedhanii kan kiristinnaa kaana jee achi fo'ame. Dhiirti alii guddichaa, dhiirti alii xinnichaa kan jedhan hiddooma isaanii qabatanii biyyarraa achi citanii kun dide. Guutaa isaan. Namni 5,000 na dide jee dhaqee wuciidhatti himate, mazzaaraa naa kenni jee. Nama 5,000tti si dide, amma sabsabaa godhii nama 5,000 san keechaa mucuu godhii abbaa bulee wajjin buli jee. Nama 5,000 Oromoo Boruu meedatti fixanii kiristinnaa wanni baarinnatiin garbichinnatiin akka hin hiikamne godhan gaafas irraa jammaranii. Kan hafe maal godhan? Tamboon xuuxinaa, surratiin butinaa, tamboo afaan hin godhatan. Kan tamboo afaan godhate arraba muran. Kan surratii xuuxe funyaan muran. Yaa. Ofii jibbaannaan baqata. Eechatti galan? Gibxii fi Suudaanitti. Oromoon biyya gadi dhiise. Ijoollee duraanuun jee yaa barattoota jabaadhaa. Baradhaa ijoollee, hadaraa seenaa abboota duraanii warri beeku odeeche nama bobbooraa garaan jedhu. Baay'ee garaan nama bobbooraa. Funyaan muranii Gibxii fi Suudaanitti ba'anii Gibxiin fi Suudaaniin hoggaa 71tti, hoggaa 70tti kana godhanii, hoggaa 72tti Gibxiin Suudaaniin dhufte. Haxee Yohaannis yaamanii maaliif akkana goote jedhan. Kiristinas yaada ofii ka'an. Edaa isin abbaan keenya dura nu boonyetti itti dhiibne, isin abbaa biraa argattanii akkamitti argattan? Masqaliidhaan kiristinnaa ka'aniit arganna jedhanii kafana nutti uwwisaa jedhanii ufumaa kiristinnaa ka'anii nu giddiin hin kaafne jedhe. Amma biyyatti haa galan. Ayi, ana bichaa mati, hundattuu dubbadhaa fi jedhe. Sitti dubbanne nu gubni waan natti sitti dubbanne jedhanii naxee Miniliki lakki ani hin galchuu jedhe. Hin galchitu, hin galchitu. Egaa Suudanii maal jetti Gibxiidhaan? Ati deemiti gali, anuu nan danda'a. Akkanuma asis hin carraaqsu jedhe. Suudaniin amma nama galataa kan nu taatu. Suudaniin jara keenya fiddee galchaa jennaan hin galchinu jennaan. Boruu meedaa malkaa jabduu gubbarratti lolli qanii 7 uumamee qanii 7tti Haxee Yohaannis morma muranii karaa gubbatti awwaalanii biyya teechan beektaa galtu waggaati Oromoo. Oromoon akkanaan akkanaan jagninnatiinis xintuu irra ture. Abbaa akaakayyuun akkanaan biyyatti dachaan. Irba san immoo bara soddomii meeqa keessatti kiristinnaa ka'aa jedhanii dhageechaa. Osa ajirra malkaa hiddaa ani malkaa hiddaatitti nu naqanii ulumaan ulumaan kiristinnaa abbaa siin nutti hin agarsiisa. Kiristaana Bishaan taataa isinitti taran. Ee, bishaan nutti taran. Qooqatti gallaanis warra qooqatti sakkaloo godhan. Qanii tokko lama 40 dhuma, qanii tokko lama 40 dhuma. Uf jibbaatan. Gadaa sun muudana muudanni sangaa guuree, waan hundaa dhadhaa guuree, damma guuree, abeetota shaggar yaa'ee Iraas Abbabaa bira dhaqanii nugusatti nu mul'isi jedhan. Iraas Abbabaa nugusatti mul'isee ሃይማኖት የግል ነው፣ አገሩ የጋራ ነው፣ akka fe'e yaa ta'an kan jedhan gaafa isaan. Akkasanitti sooma. Waraqataan galee dilboonii kan jedhan. Waraqataan galee dilboonii galtee galtee baatu baaduun kan buttuu jedhan. Ka abbayraa tumtuu waraqataan galee dilboonii galtee baaduun buttuu kan jedhan. Baatee tumtuu. Biitti tun immoo hin deebine. Hin deebine malkaa hiddaa sanirraa erga bishaan itti naqani. Ana asumatti naqaasan naaziritti hotelatti bishaan naqaasan. Bishaan naqaasanii. Abbaatee kee hin beektu. Abbaa akka sanitti namichi warri keenya loon qaba. Nutti biche abbatti biche sooma hin taraa gisee meeqan dhaqe baqqalaa yaasoo jaan baala baate corree. Ganda maashishaa afaruu jaan. Amaaraa isaan. Amaara amaara.